Iftu narraa achi deem maal godhatti misatu. Narraa achi deem wallaahi iftu. Waan Rabbi akkanaa nutti maqaa hin falini kennaa. rabbi itti hin falini iftuun tun geeleetii jabduudha. Himboo kanarra yoo jiraanne birraa walagar yoo jabaanne yoo waltaane. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hashama harka fuune akkam jirra jirtuun isin jaa daawwattootaa fi jaalatamtoota Iftuu Show. Akkasii har'aan tana egaa baga jiraattanii deebine akkuma ni deebine isin jennatti deebinee jirra deebinee jirra. Maal qabattee nuuf dhufte Iftuu maal qabattee nu deebite yoo jettan har'aan tana wanneen qabadhee isin deebi'e maali piraanki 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 piraankiin akkuma itti fufe jira jechuudha. Egaa piraankiin har'aas maali yoo jettanii har'a piraankiin eenyuun godhu deema yoo jettan geleetii hedduu wal jaalannu. Isinillee ni beektan jeetii yaada. Eenyu ilillii. Ililliidhaa kokkeettuuf jechuudha. Har'a kokkeettuu burra tashadhee tashadhee tashadheetiin maan dalaga jee guyyaa sadi jechuudha fuula kiyya fuula zaabaa godhee deemuu ture. Akkuma jechuudha isin dhugatti na fudhattuudhaafi. Akkasuma egaa har'aan tana maal irra dalaguu jiran jettanii akkam jee isirra dalaguu jechuudha. Akka isii yaaddu hanqa isii naa yaaddu hanqa isii naa rifattu hangam takka akka bakka naa qabdu jechuudha. Walumaan laallaa jechuudha daawwattoota kiyya isinis achi jalatti koomentii jalatti naaf himtaa. Ililleen tun geelee dhugaatii geelee kijibaatii siif yaaddii si yaaddu isinis adda baaftanii anis addaan baafadhaa jechuudha. Wanni akka rakkachuu jiruuf garaan godhadhee namaan hin beekne irraa garaa godhadhee akkanaan ta'a akkamiin ta'a narraa baastamoo ilmoo kana mee akkamiin godhaanii eegaan gara qabadhe baatii sadii geettiin jiraanii akkana jeetiin itti dhiyeessaa jechuudha. Waan isin naan jettu akkaan jaalallee biyya tana akkaan biyya kana keessaa jaalallee qabu nan beektu akkaan naman jaaladhu qabus jirre beekti akka namoota akka hin jirre beekti jechuudha. Waan isin naan jettu jechuudha. Wajjumaan hordofnaa jechuudha. Akka isin akkamii akka fuutee shawwadamee gurmuu tokko yakka isaa makiinaa na kaate halkan takkatti na qabsiisee na garaa na godhee amma akkamiin godhaa jeetiin jechuudha. Amma akkamiin godhaa amma akkamiin godhaa jeetiin isii gaafadha jechuudha. Saniifuu jechuudha hanqa walitti deebinutti turtii gaariin hojii turan isin jaa waan isin naan jettu wajjumaan ilaallaa waa rifattee fi waa ilmoo kana dafii firaa baasetteefu akka isin naan jettu amma ishee waan beekne wajjumaan ilaallaa hanqa walitti deemnutti daawwattoota kiyya turtii gaariin isin jaa. Kaameraan inni asirratti naa dhokeesse ayyaani jechuudha. Ayyaani gisee irra lubbuu akkumaan dalagaa irraa dhufetti karaa takka hin gorre akkumaan dalagaa irraa dhufe karaa takka hin gorreen ol been jechuudha. Isiitu kaameraa. Egaa daawwattoota kiyya kaameraa dhokeessina jira. Kaameraa waan akka gidaaraa jira san gubbaa keenya jechuudha. Kayitiin amma isii yaama akkumaan dalagaa irraa dhufetti mana seenne asiin jira. Ililli kootu jeetiin ol yaama. Asitti Karaa maal sii goota qabbana kanaan. Asuma taa'uun nutti tola. Asuma taa'uun nutti tola. Irraa hajaa jabduu hajaa dhugaan sirraa qabu. Jettee Isin qoosenya isin nama narkochicha arabni nu agaraan. Araba maal jennaan kootu saraan tu araba. Araba. Maal gaa maaliif asinni antara qabbanaan na jira. Qabbanaan na jira akkatti hin daamaddu. Qabbanaatu jira. Araba hundi si'ama maal si'ame. Maal? Akka jira. Hajaa jabduu si'ame. Maaliif asinni ama? Hajaa jabduu hajaa jabduu. Ajaan jabdu maaliin jebara ajaan jabduu na sinni ante. Hajaa hajaa geelee dhugatti mana hajaa la nama misirma takka ta'e geelee dhugatti mana. Dhugaa seera ni rakkadhe yaa illee. Maaltu si rakkiseef isin rakkoon maaltu jiratte? Takka illee akka akka. Ilmoon qabdu jaarsan qabdu mataa itti findaataadha birraa zanaa ittiin jiraattu rakkattaa maal gara? Waan takkaa jireenya kiyya kana keessatti eegaan darbe hangana kee takkaa qalbiin na cabxee hin beeku. Duuba haramaatu si jabdu. Takkaa torbaan kana guutuu qalbiin na cabxee haa illee kam eega narratti argu jirta maal si geesse. Intala maal taate dheengadda siin jees gaafannaan humaan taa'e naan jettee didde. Har'a dheengaddaan si gaafannaan har'a siitu naa himu deema maal silaasii? Dheengadda gisee na gaafattu san si galee nama nama keessa na gaafatte gisee iftuu maal taate walii keessa hin jiru sana jettu nama keessa si qofaati. Hayyee naa himi. Garuu mee mee illee akkam jeetiin si himame har'aan rakkoo rakkoo jabdu yaa illee. Akkam jeesin sii maal maal akkam jaa'in namaa himan akkuma jaa'in namaa himan jettee naa himta. Akkuma jaa'anii jettee namaa himta. Amma nuti kaaftuu teenya maal maraati? Zaman kana bar gurraachomte. Se Keessa kiyyaa gammachuu hin qabne haa keessa kiyya gammachuu inuma hin qabu guyyaa deeggadda bakka baara bakka bishaan bashannaan deemne guyyaa sammee gammachuu hin qaban. Hayi guyyaa sana inuu kan nyaata nyaadda innaan diddee kootuun talaafirra taphannee maal jennaan innaan diddee raahaan bartee koon qabdu. Ati sanumaa wani diddee garuu maal egaa? Waan barsiin ajaa'ibu jira. Dhiiroo geellummaatti tanaatti hin ta'in immoo intala kana. Maaliif hojii taphatteen qofallee maa jijjiiramtee natti duraan akkanaan biyyeechuu jira. Maal egaa maal taatee natti? Naa himi kaa yoo anaa hojii deemuu sitti hin tolunis akkana akkana na jettee mirilli jettee karaa nagiyaatiin addafniftu ta'e maal rakkoo hin jiru. Saniifuu yoo ammoo geela fi galgoo taate rakkoo ta'e gammachuu ta'e bal'oo ta'e si wajjin dhaga'uu qaba. Yaa ililli waa sirraa waan takka sirraa dho'isee anumatti humna ulfaate malee wallaahi. Bas خلاص كم جيسي هاي guyyaa sana oo keessan gammachuu kasi falaatanii nyaata gosa meeqa bidna kotta nyaata natti hin tolle haa خلاص. Keessi kiyya waan gammachuun arganneef gammachuun qabuun baga namuu bakka hiriyaan kiyya deemte numaan deema hiraat kiyya keessaa na fuudhuna sin jala deeme malee gammadhee waan akka hin deemne miilumaan sin ta'e malee guyyaa sanis si galee. Ammaan tana laal takkutte kuttee jee takanaati ammaan tana waan yaaddee jirtu sun yaada keelatti himi. Mee waan takka si immoo yaadille. Ee wallaahi natti himi. Waan naaf si qofa yaadille. Nama takkatti himu wallaahi nama takkatti himu maaliif waan nama dhoo'isaati. Maal inni maal nama dhoo'isan hin jirtu bara addunyaa kanarra. Har giseen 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 mana keessa mana hunda dhufuuf wanti hundi armata jooyti baas hunda giseen kor baasni hundi natti ajaa wanti hundi giseen deemu aja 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 mana fuudhu funyaan qabadhu deemu naan deemu. Ati dubra maaf sitti ajaan taraa jaarsa qabaattee garaa qabdallee isin hin jiru beeruma jaarsa qabu hogguu ilmoon garaa jirtu waa sanatti ajaa maal maal jajjaati garaan qabdu maali gabaa sitti ajaanutti maka amma yaada kabiraa humna qina amma fittu. Garaa hin qaba. Laa ilaaha illallah. Garaa hin qabaa. Iftuu dhugaa moosa? Haqa himi haa iftuu ijaabi. Amma natti himi haa maa bocharee iftuu. Iftuu. Dhugama garaa hin qabaa bara inni akkam jeessi hin dubata jiru. Eenyurraa fuute duuba garaa sanuu as keessaa nama jaalatu tokko hin qabdu halkan eega dalagaa irraa dhuftee raftee garama dalagaa kaatee deemta. Eenyu kan maal ati jaalattee garaa irraa fuute sun. Haa hin boo'in kaa iftuu maaltu si boochise iftuu? Iftuu. Akkam jeessi himame. Duuba maaltu si boochise? Guyyaa takka akka tasaa kottu makiinaa ol kottu wayin si bita hoo gabri maxaamaa nyaata si bita. Ana isaan kute kus. Guyyaa mana keenya dhaqa jeessi biraa deemsan. Saa jawaan dawwalaan si jalaa kaasuu hin deemne yaadatta. Si dawwalaan kaasu diddee achi booda turtee kaastee intala isii nambar silkii mana dhiistiin gara biraa deemee naan jette. Guyyaa sana sun biraan bulee bara. Isa wayi sarma ajaa'ibaa daa'imni kiyyaa'u beeyye. Wayi bitoo sarma baasaan. Silkii manatti hin dhiisee kuteen har'aan tana dhiira biraan bulee dhafitti. Guyyaa sana ni bulan jenna kaanee makiinaa keessa na dhaqatee maal kanam xiqqaa wajji bulee bara kun xiqqaa sana na Awwaal qabatte. toogii baalagummaa kanaa tana dhiisee laanati baalageedha. Nama kanaas hin seene. Dubara amma kam taala koo itayyib. Aggunaa mana kututtafte naan jaalma. Duuba amma ka gurbaan eessa kute gurbaan garaas godhe. Gurbaana gareetu guyyaa sun inni jalaa kaasu bilbila. Tanaa bara halkan malee guyyaa nan jaalatu bara. Allahu akbar. Halkan malee guyyaa hin jaalatu. Wallaahi ji. Duuba innummaa dhiirtummaa halkan malee guyyaa sun jaalanne sun eessa kute amma innummaan sun eessa kute. Bilbilan baasu nama jalaa. Jalaa bilbilan baasu. Tamam bilbila isaa fidi ammaan tana nama hunduu kennee magaalaa sana guutuu keessa irratti bilbila akka inni sun qabamee dhufee ilmoo qofa sirra taqabbaluu miti ilmoon xiyyeechuu qofaa miti amma akka ilkaas godhatu goona. Duuba bar jaarti qaba. Jaarti qaba. Wanni nama rakkise maal irraa nama akka kiyyaatu faatii taatee bal qabsiisuu illee dirqamni kaanii godhadha. Nama jaartii qabu anaaf barbaadde deemee akkam jeetiin itti dhagamee inni mee akkam jee jiruun biyya nama jooyitee ganaani. Kalaas kalaas kareette shari'aan islaamaa ilaa afurii jettee bita duraanuu. Anaan jabatti hin jiru bareedinni tiyya jabatti hin jiru. Anaa hajjaman jira duuba. Anaa Nama hajjaman jira. jaartii qaba dhaqee kana godhu jaan bilbilaan jalaa kaasuu didee xayye. Duwwaala akka jaartii qabu osoo beektu maaliif jala deemta? Maaliif jala deemta? Ammaan dhageen beeku jaartii qabu ammaan dhageen. Iftoo itti ajaa'ibaati. Ani taraa nama dubbistu iftoon namaa dubbistu. Illaan ati gabbaatee waan biraa hojjettee dhufu jirtaa. Guyyuma tokko chaasanii shawwatu. Guyyuma tokko chaasanii. Dhiirtiin guyyaa tokko hin qabdu. Sakanti takkaa hin qabu dhiirtini. Hayi. Sakan gurbaa barbaanneeti. Yoo ni kaas godhate ni kaas godhate. Yoo hin godhadhuu jee kan isumaa bakka adamnu ta'a. Dogoggoruun ni jira garuu tokkoffaa dogoggoruun dhiirummaa jette. Lama dogoggoruun ammoo harrummaadhaa jira. Saniifuu garuu tokkoffaa dogoggorte lammaffaan dogoggorii kan ta'e siin jiru kan akka goonee ni goona. Walumaan akka goonee goona itti dhiisi. Wanaas hojii guddisa waan takka illee yaadde. Kanaan boo'in. Duuba kan taana duuba gurbaan hin jiru jette jaarsa namaa jette silkiin kaasu jette. Akkam goona duuba ree? Akki malaa akkami gaa? Narraa baasee jechuu keeti. Haraam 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 wallahi haraam. Haa haraami miti duuba kun. Si kofluu miti haa waan fedhe rabbi tokko jimaa sodaatiin kasii uume sammaa sodaatiin. Asin laatu asin laatu qabrii kophaa ta'e gachiistaami. Ilma namaa bara argite irra dhiistee kutta. Namni hawaasiin jiru diinuma sirraa xiqqeessa malee waan si godhu. Anaan jaani anaan jaani yoo fedhe isillee akkasii anaan jaani. Osoo rabbi tokko hin sodaatin ilma namaa sodaadhu. Durmaanuu isa ni dhaquun keetu dogoggora. Ee shawwadamtee dhugaa amma shawwadamtee mire akkasii amma shawwadame baasee jechuu keeti ni baasne jechuu keeti. Haraami wallahi haraami. Ammoo ani siin jira dhaggeeffadhu hin baasu ilmoo gonkumaa'u ilmoo baasu hin jirtu. Usus xiqqoo rabbiin quban qabu sa. Hin godhu kaan duuba ree akkas taanaan. Si wajjin guddisaa siin jee maal tanaa achi maaltu jira. Dalagaa ganda arabaa kas si jibbistu taanaan kas dadhabsiisu taanaan hafi manatti. Inshaallah hanga jiru fayya qabna wal gargaarree wajjin guddisna. Maali duuba rakkoon tanaa achi maaltu jira. Haftee rabbi gurbuma sana agarsiisuu kaa duuba isa. Wayliftu maaltu si boochise hin bu'iftu hin boo'in wallahi tanaa achi waan boochuu hin qabdu hin boo'in. Iftu siin baanaa bara. Hin boo'in wallahi la'aziim iftu wallahi la'aziim nyaataa dhugaatii if qabeetiin si hojii guddise ilmoo tana. Hin boo'in. Amma kalaas dhiisa kaa duuba maaliif oolchaa miti? Iftu siin baanaa bara. Akkana jaalattu akkana jibbitu ammaa tanaan adda bare. Maali gaa? Prank! Piraankii. Prank! Nadhiis iftu wallahi nadhiis narraa achi deem piraankii kanaa jiraa miti baalage. Ajaa'ibaati. Hunda waa gidaara lolaa kaameeraa laa gidaara lolaa. Hunda waa gartee Amma wanti sun kaameeraadha. kaameeraa dee gidaara. Jubaa dhuftee kama jubaarra na dhoostee iftu wallahi. Ayyaan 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 hojii yaana dubbii dura koo koo koo. Hunda laa kaameeraa gartee achi gubbaa. Amma dhugatti ati garaan qabdu. Bismillah rabbi natti banna astaghfirullah alazim kaameeraa kaameeraa. Narraa achi deemi. Daawwattoota kiyya ililliin yaartee jirti. Ililliin yaa rabbi. Narraa achi deemi siin jeftu. Narraa achi deem kaanaa Piraanki taate. wallahi piraanki akkuma na jaalattu akkuma na jibbitu silaaluu be. Akka takka yaa. Xiqqaanfattu xiqqisho illeeti piraank jettee sanuu jubaa gubbarra dhuftee kushaaya kana keessa. Kaameeraa bikkaan hin harkine dhoostee. Unolaa unola daawwattoota kiyya maata dhifama iyyee kanas. Hin godhan dhiifama hin godhu. Wallahi piraanki. Wallahi hin godhu Piraanki dhiifama. wallahi piraanki Ati itti ajaa'ibaati. Naaf Sanuuni boocha haa maaltu si boochise duuba qoyi. akkasii daawwattoota kiyya akkuma isin dhugaan aseetu fillaa. Akkuma isin dhugaan aseetu fillaa imimmaan bubuusee imimmaan isin dhufee jechuudha uzbillaadha piraankiidhaan sin jaa akka dhifamu naa goota beeksisiyya. Way wallahi ajaa'iba qabda garuu ateeftu. Aniftuun bar dhiiraa hun dubbistuun ta'e tuni. Ani namaa hin qaba ani ni qaba jetteetuma gundaa deemti. Arra dhiiroo kamitti akkana taatee bara ajaa'iba na taate ani siitan hedduun jaaladhaa beetaa qabu dura ni beetaa siitan hedduun si jaaladha. Akkana jaalata Tuqaa ta'e hin danda'u wallaahi dhugaa barbaadaami. Sadda si baafadha akkana jaalatu ni beeku. Tuqaa ta'e hin danda'u iftuun tun dhiiroo akkamitti akkana taate ammas ni booche. Yaa rabbii kiyya maaliin godhaa arruma dubbiin jabaatte jee Qabni akka rifattee. Wallaahi rifadhe. Kalaas raatiba kiyyeef qabe haa dubareen. Raatiba akkasii daawwattoota kiyyaa har'aan tana geeletii ofirraa rifachiiseetiin jira. Ililli tana hedduun jaadha. Akkasii na jaalattus walumaanuu agartanii akkasii rifattee jechuudha. Ilmoo tana yoo baasne rabbiin nu dhiisu walumaan guddisna jetteeti rakkattee turte akkasuma astoofurla rabbiin. Akkasitti isin tun nama jabaadha. Kaayyoofin eeggadha. Garuu warra akkana na goote iftuuni. Ani akkana goote jee yaadan qabu. Waan hundaaf ammaan tana geeleetii karaa narraa dheetu hin qabu. Dhiifama godheetiif hin jira rabbi ittiin godhini rabbi nutti hin godhini. Astoofurla rabbi nutti hin godhini waan akkasiitu. Nama isin abdattee hanquba qabaa. Saniifuu haa. As keessatti kan hin jaallanne yoo ni beektan. Nin beeka waan kanaa irra dhisi. Kanaa hedduun beeka. Nama bara akkami shawwadamtee isiin guyyaa takkaa miti guyyaa dhibba takkattuu dhiiraan shawwadamte. Guyyaa takkatti akkami shawwadamtee jeetiin ajaa'iba natti taate. Wallahi garuu mara rakkoon qabu. Akkasitti haa chaanaal asii like share subscribe godhaa fi Achumaanis Jalleen kokettuu jaa akkasitti like Like. share nu godhaadhaa. Nu Ilmaan jajjabeessaa. Oromoo hedduu isin jaalannaa. Isin obboleeyyan keenya. Akkasitti nu guddisaan isin hin jaa bakka diimaa san itti tuqaa haa. Xaq godhaaf malaal maallaqa sana hin gaafatu. Akkasii daawwattoota keenya qophiin teenya taa'araan tanaa kana fakkaata hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Turtii gaarii. Baay. Bye. Hin ba'u kanarra yoo jiraanne birraa walagarra yoo jabaanne yoo wal taane yoo jiraanne yoo wal taane.